Viidiyoo kiyya kana hundi keessanuyyuu adaraa waaqayyoo sheerii koppiliinkii riippoostii godhaa mucayyootan akkuma suura ishee argaatii jirtanii akkasuma dammaamii keessa warroonni jiranii warri itti dhiyaattanii intala tana hin gargaarraa ayyuun intalli tun baay'ee miidhamtee jirti kan jirtanii gastii kiyyarrallee dhuftanii kan dubbattan hedduutu jira maallaqaanis immoo bira dhaabbannaa kan jedhan hedduu isaaniitu jira eeyyee bira dhaabban mucayyoon tuni dhugaa rabbi baay'ee tokko baay'ee nagaddisiiste jechuudha. Mikinaatu maaliif akkuma nama kamina hojjetattee biyyaa baate amma kinoo bilbilallee argachaatee hin jirru ishee sagalee tana waraabbatte kana hundi keessanuyyuu amma wanni nan isinirraa barbaade maatii mucayyoo tanaa asuma komentii kanarratti lakkoofsa tokko barreeffadha. Obbolaa ishiitis haa ta'u warri maatii ishii keessa taatanii jechuudha. Akkasuma ijoolleen dammaam keessa jiru immoo hin gargaarraa warri itti dhiyoo jirraa eessa akka jirtu maalirraa akka jirtu galuudhaafis tikeettii yoo ta'e murree galchinaa. Intala tana bakka ishiin jirtu nu gaafadhu maatiirraa lakkoofsa barbaanna jettanii lakkoofsa ishiin itti isin dubbiste san maatiin mucayyoo tanaa adaraa keessan mucayyoon tuni baay'ee madooftee jirti mucayyoon tun baay'ee goddaamaa jirti dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e godaatiin ishii kan waaqayyoon rabbiin ishiidha argu nus argaafi jirraa maatiin mucayyoo tanaa akka dhuftanii karaa keessaa na dubbistan abdii isinirraa qaba asumarratti viidiyoo kanarratti lakkoofsa tokko barreeffadha. Gaafa san isin jedhee dhufee karaa keessaa fooloo isin deebisee lakkoofsa keessa isinirraa fudhadhee lakkoofsa ishillee fudhachuun barbaada maal lakkoofsuma madaamillee hin taane jechuudha. Mucayyoon tuni dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e laphee kiyyarratti madaan na bahee jira madaa san baadhatan bu'aa bahee hedduu dabarsa jettee akkasitti haasa'aati jirti. Waaqayyoon balaa akkanaa sinaa baasa. Biyya namaa kana keessatti isin rakkisin waan nyaannu waan dhugnu dhabneeti miti bara niin dabalannaa laata nuu dabartii laata jenneet biyya namaa kana keessatti dhiiras haa ta'u shamaras haa ta'u lammiin keenya lubbuusaa darbaatee jira kun immoo dhukkubsatee gaafii dhabaatee jira nummoo warra akkanatti nutti dhufe kana bira haa dhaabbannee waaqayyoof rabbi irraa arganna waan ta'eef bira akka dhaabbattan abdiin qabaa kanaafuu maatiin mucayyoo tanaa ammallee irra deebiin jira sheerii koppiliinkii riippoostii duwiitti naa taasisa maatiin intala tanaa koottatoo asuma komentii kanarratti lakkoofsa tokko barreeffadhaa isiniin dubbisaa lakkoofsa ishiitan barbaadaa ijoollee hedduun hin gargaaran jechaa jiranii adaraa keessan isiniin jechuun barbaada waaqayyoo balaa akkanaa sinaa baasu. Madaamin koo naajjeessu heddii maaloo na dhaqqabaa lubbuu koo na baraaraa jettee obboleettiin keenya tokko ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota saarana kootii kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirtetti nageenya waaqayyooti ni baay'atu akkam jirtu ana obboleettiin keessan nagaa guutuun qabaa galata waaqayyoo siinlee baga nagaa taatan baga jiraatan jecha egaa hordoftoota kiyya egaa warroonni mana kiyyaa faaraa taatan immoo sabskraayibii gochuun maamila keenya ta'ee isiniin jedha na akkuma argaa jirtan immoo ijoolleen kuni ijoollee arsiidha sirba aadaa arsii sirbaa jirti jechuudha sirbi kuwannoon kun immoo viidiyoon kun kan kaleessa hirreessa Finfinnee Dubaayitti raawwatamedha arsii ijoollee arsii agartan ka aadaa isaanii iddoo tokko bareeddee arsii waa malee nuti warqiidhaan jenne bar shamara arsii warqiidha kan jenne isaan kanaaf jechuudha hubachuu dandeessan jaatas jibbitanii sararlee burlee nuti warqiidha jechuudha dhumaa irratti. Inni biraan wanta isin jechuu barbaade obboloota koo akkuma viidiyoo jalqaba irratti obboleetti keenya isin ibsite irratti mucayyoo kana asirratti irratti hojjechaa jira. Hundi keessanuu akka itti irratti hojjetan immoo abdiin qaba. Maaliif boru wanta inni mudatu ana qofaa miti si qofaa miti boru hunduma keenya irra ga'uu danda'a. Wanti nama mudatu hin beekan. Kanaaf waliif sagalee ta'a. Mucayyoo tanaallee sagalee ta'ati du'a jalaa ishee baraaraa adaraa keessan obboloota koo maal odutti hin dabinaati. Dhugaa waaqayyoo hin boochi waan baay'ee si gaddisiisu. Kanaan duuba nyaata hin qabdu. Mucayyoon tun nyaata hin qabdu. Kanaan duuba manatti ashaganii teechiste. Kanaan duuba mucayyoon tun hirriibas hin qabdu, nyaatas hin qabdu. Boqonnaa hin qabdu. Baay'ee na dhukkuba saniinuu jetti. Mucayyoota irratti viidiyoolee hojjechaa jira. Maal obboloota koo waliif rifadhaa, waliif naha. Namni akka itti ba'u beekna malee akka itti galu hin beeknu. Waaqayyo immoo hunduma keenya wajjin haa ta'u. Dhugaa waanuma ijoollee shamarran biyya Arabaa kana yoo dubbadhu keessa kootti naboo ba'a akka ibiddaa dhugaa waaqaa na gubas jechuudha. Maaliif osoo bakka kana bu'ee ana ta'e akkaman ta'an jedha. Garuu ani mana gaariin jira. Manuman gaarii jiru sanittu bakka san bu'ee gaafan laalu bakka san bu'ee gaafan of laalu hedduu natti dhagahama. Baay'ee natti dhagahama. Kanaaf adaraa keessan obboloota koo adaraa keessan ani waan biraas hin jedhu. Bakka hundi keessanuu adaraa keessan of eeggannoo godhaa. Of eeggannoo godhaa isin jedhu waaqayyo isin haa eegu. Adaraa keessa sagalee waliif ta'a. Mucayyoon kun baay'ee rakkattee jirti. Saniinuu halkan guutuu jettu namni viidiyoo ishee dhageechan. Halkan guutuu sa'aatii 7 booda halkan qixxee jechuudha. Sa'aatii 7 boodatti namni meemmaa sa'aatii 7 booda dura haftee yoo shaggaadha. Sa'aatii 7 booda namni bidirabsii mimmichisu maal
isa minaaminchisiisaa bulteette. Sani achi akkatti kushiinaa keessa jecha oola. Nyaanni takka hin jiru, dhugaatiin takka hin jiru. Akkanatti bakka kan nyaadhu kubusii goguugaaf shaayii takkittidha kana booda wanta akka hin jiru itti manas. Nama haaloo ijoolleen teenya miidhamaa jirti. Dhugaa Waaqayyoo baay'ee miidhamaa jirti. Himimmaan ishii fuula kukkutee jira. Maaloo sagalee walii ta'a. Imbaasiin keenya silaa ijoollee keenya fidee asirratti aggaaggafa malee sagalee ta'aaf hin jiru. Isin immoo sagalee walii ta'a. Nuti gaafa walii naanee namnis nuu na'uu danda'a. Atis naannoo dandeessi, atis sagalee naa ta'uu dandeessa. Anarra lakkoomtuun ga'u jettee sagalee namaa ta'uu hin dhiisin. Maaliif boru wanta narra ga'u, waan nasirra ga'u hin beektu waan ta'eef. Kanaaf hundumti keessaniyyuu obboleettii keenya kanaa sagalee ta'aa isiniin jechuu barbaada. Baay'ee tokko garaana nyaatte, baay'ee tokko dhiphachaa jirti. Miciyyoon kun kan jirtu Saudi Arabiyaadha. Saudi Arabiyaa keessa immoo dammaam jirti. Miciyyoon kun keessattuu ijoolleen dammaam jirtan. Adaraa keessa miciyyoo kana gargaara. Maaloo aga danda'ameen gargaara. Rabbi akkuma achi baatu bakka yaa baddee hojjettu. Bakka baddee yaa hojjettu. Yoo argames yoo hireeshiitis ta'e yoo hireeshiitis ta'uu baate baddee yaa hojjettu. Yookiin yoo baddeeyyuu qabamtee galuu dandeessi waan ta'eef. Dhugaa Rabbi namni dandeessa miciyyoo tana mana sanii baasaa dhugaa Rabbi. Hedduu ijoolleen keenya dararamaa jiru. Adaraa keessa nuuf eeggadha. Kana tana garaa nama nyaata ijoollee. Bakka hatuun amma baay'ee silkiin qabattu. Silkii gizee takkitti maatii dubbisuudhaaf intarneeta banuu sanii boorraa cufu. Dhugaa warra nama jara kanaa marri nama biran teenye bira teenye. Nama biran teenye bira teenye jechuudha. Ilmi namaa bineensi bosonaatu namaaf naha garuu jarri kusiif hin nahu. Garuu akkasoo jedhurree hundaa mati. Namni gaariinis hin jira, namni badaanis hin jira. Akkuma badaan jiru gaariinis jira, akkuma gaariin jiru badaanis jira. Nama biyyuma hunda keessa. Garuu immoo kan Arabootaa kun inuma caale malee dhugaa Waaqaas hin jedhu. Baay'ee garaa irratti jabaatan. Baay'ee garaa namatti jabaatu. Kanaaf isin immoo aga danda'ametti sagalee walii ta'aati viidiyoo kana irratti hojjedhaa. Ijoollee keenyaaf sagalee ta'a. Humaa rakkoon qabda miidiyaa qabda. Ani waan ajaa'ibu keessaa miidiyaa akka maaliif akka fayyadamtanii akkamitti balaaltanii isin. Miidiyaa tokko gaafa fayyadamtu akkamitti fayyadamuu wallaalta. Maaliif akka fayyadamtu maaliif wallaalta. Miidiyaa tokko kan fayyadamanii fi namaaf sagalee ta'uu fayyadamna. Garuu isin immoo miidiyaa tokko gaafa fayyadamtanii waanuma janaa qofaaf fayyadamtu itti fakkaate. Nama gargaartanii gaafa miidiyaa fayyadamtanii miidiyaa qabda sarratti poostii gootanii ijoollee rakkatte obboleewwan keessa rakkatte. Ani keessaa mamochi mana madaan jedhe. Waa akka miidiyaa qabduun hundi keetiyyuu sheerii godhiiti miidiyaa qabduutti sheerii godhaa waliif. Wal bira ejjedhaa, wal cinaa ejjedhaa, waliin birmadhaa, waliin gatinaa adaraa keessan ijoolleen nuti wal malee waan qabnu. Jarri nu maan nahani. Jarri gaafa sitti garagaltee akkuma gaararraati namatti garagaltee bifa jijjiirratti. Kanaaf of eeggannoo godhaalleedha. Ofillee eegaa keessa immoo ijoollee shamarran haarawaa dhuftan silkiillee hin baay'isinaa. Wanna kana yeroo baay'ee isinitti himaa silkii keessan hin baay'isinaa badan. Silkii gaafa baay'istuu jarri silkii baay'ee hin jaalatan. Hanga keessa barattutti jechuudha. Amma fakkeenyaaf nuti keessa barannee irraa oduutti isaan dabaluu jechuudha. Maaliif kanas barannee jirra kan nuti hojii san hin beekne waan nu ajajan hin jiru. Bakka waan ofii keenya beeknu jennu. Finna akkasii sin jedha hordoftoota kiyya obboleetti keenyas Waaqayyo harka diinaa keessaa ishee baasu sin jedha hordoftoota kiyya akkasuma kan warroonni immoo mana kanaaf haarawaa taatanii sabskraayibii gochuudhaan maamila keenya ta'aa warri ta'aa jirtanis immoo galatuumaa ulfaadhaa Waaqayyo isin eebbisu sin jechuu jaaladha. Hunduma keessanuu sin jaaladha sin kabajaa. Hanga immoo viidiyoo biraatti gochuutti viidiyoo kanaan turtii gaarii sin jecha. Egaa immoo akkasuma yaada yoo qabaattan qeeqa yoo qabaattan gaaffii yoo qabaattan gaafachuu hin dagatinaa. Rakkoon qabu gabee kurraa waliif ibsinaa. Gaafachuu hin dagatinaa isiniin jedha hordoftoota kiyyaa nagaanaa ta'aa fayyaanaa ta'aa bakka jirtatti Waaqayyo sifaana haa ta'u. Isiniin jechuu jaaladha. Viidiyoo kana immoo laayik sheerii gochuu hin dagatinaa akka nama bira gahee namni micayyoo kana gargaaru argamuu danda'a waan ta'eef.